gara sagantaa irra dhufneef deemna mata dureen xiyyataa irraa manni piippii yookaan galmi sheeyxaantichaa mootiin sobaa galmisaa roora'aa jira diigamaa jira ajetti si gale akkuma beekamu dheengadda hayyoonni keenya beeytonni biyya Itoophiyaa hundinuu jawween hangafee wali qabee biiti teenya rakkoo keessa jirti biiti teenya gartee maraataa harka buute eessa malli ummanni keenya durooyin dhumaa jira amantii waliin fillu kutaa waliin fillu akka Itoophiyaa dhumaa jirra mee malli garami jedhaniiti dheengadda hayyoonni torbaan duroo wal mari'achuun ni yaadatamaa jechuudha. Namichi Abiyyi wanni inni jibbu addunyaarraa hawaasa jaarame nama wal dhageeffate nama waraana miliyoona jaarirra nama wal dhageeffate lama akkamitti adda diiginaa jee wanni inni halkanii guyyaa hirriba dhabuuf sanii jechuudha. Namni sirriitti Abiyyi beeku amala isaa sirri beekaa jechuudha. Wanni inni jibbu guddoon ijaaramudha. Wal dhageeffachuu malli garami akkam taana eessarraa kaane eessa jirra eessa yaa'u jirra je'ee namni yoo wal gaafate wanni inni addunyaarraa jibbu wanni inni addunyaarraa dhagahuu jibbu nama tokkoome jechuudha. Nama tokkoome dhiisi paartii isaa keessa yoo namni nagaa lallabu jiraate yoo namni waa mari'annu juu jiraate wannummaan inni jibbu addunyaa tanarraa mariidha jechuudha. So wanni inni jibbu sun isaan hafne osoon hin oolin osoon hin bulin hayyoonni biyya wal mari'achuun isaanii ni yaadatamaa jechuudha. Eega isaan wal mari'atan hirribni kana ijarran baane siin jedhan. Abboontonni oduu nuun ga'u hirribni ijarran baane jedhan sheeyxaanticha sii gale. Maaliif ammanumaatu waan haaraa fide jansi galee dheengadda wali qabeeti wadalloota saasa wali qabeeti yoon ambadees ana qofaa bade isinitti hin fakkaatini qilleensi addeemu kun isin hunda qabeenya keessan maatii teessan fuudhee kutaa cidhiinnattanii na duuba dhaabbattan taanaan waliin galmageenya na duuba garagaltan taanaan an xayyaara bitadheetiin jira biyyaan fedhettiin bararuu danda'a kan qabanii mataa raamuran kan qaqqalanii sinii jeeti gartee khaadiree wali qabate tana waarningi itti kennaa oolee jedhan si gale. Maaliif ni beeka hayyoonni hoggii mari'atan waan itti aanu waan dhufu si gale ni beekaa jechuudha. So waarningi itti kennaa oolee jedhan si gale. Saniifu ummanninis isarra deebisee jedhan dubbii. Akkana laawwanni isinirraa barbaannu keessattuu warroottan inni mariisisu warroottan koree jiddu galeessaa keessa jirtan badii tana hunda kan fide nama dhama qabu hunda kan keessaa yaase nama dhageeffachuu didee nama barruun isaa dhama qabu jechisaa dhama qabu namni dhageeffatu nama amansiisuu danda'u hunda yaafteeti gartee wali nama guutuu diinanu goote maal nu qofa bileem gootaa jedhaniif irratti deebisan jedhan akkana jala dubbadha waa takka harkaan qabu kana namichi sodaataadha laa beekaa isin sodaachisa malee beekaa ija gurguddoo san manatti ol isin naqee isin baasa malee wallaahi sodaata dhugaan isin himan lola Tigraay irra ni beeytan gaafa lolli Tigree lola bante siree jala dhokatee dirqiidhaan Isaayyaas boosi duubaan jiraan maraatiin inurraa us jee Isaayyaas ka dhiibee lola sanitti akka inni gartee onnee godhatee lola san wanta godhu haga gartee maqalee seenanitti namannee jechuudha. Nama akkasiiti. Amma dhumaatu lolaan bana maarreen godhaa kan jiru kana nama isan beeyneetu gartee mee haa banu. Isin hundi ni beeyta. Beekaa ijaba baasa malee ni hijiba. Ummanni ammaas wanni isaa wajji baddan hin jirtu. Isumaa kophaa bada malee. Maaliif aangoo isin qabdan nuti sirri beeynaa jechuudha. Namni aangoo qabu biyya san keessa isa malee hin jiru. Yoo namni waa murteesse ni hinaafa. Yoo aangoo waajjira keessa waajjira inni aangoo si kennee kana keessatti yoo waa murteessite ati eenyu taatee waa murteessite jedha dhufe. Amma qaallitti harmallitti Adaanech Dajjaaniin tana karaa kana isii ijaaru jira isiniif fakkaatti. Isin dhayxeetuma footoo haati malee yoo isa duuba waan takka goote. Maal asii qabda qushaashtichi yee akka ijoollettuma jedhan si gale.
lubbuudha nam tokko aangoo hin qabu. Ni beeytan aangoo isin qabdan nuti warri isin keessa jiru sirri beeyna aangoon isin qabdan hin jiru wanni isin murtee kennuu dandeessan hin jiru yoo bade kophaasaa bada malee wanni inni imma isiniin sodaachisu eegale waliin banna je'ee gartee isiniin sodaachisu eegale tun kijiba saati kijiba huffeedha jalaan fuudhinaan isiniin jedha sigale. Ummanni biyyattii guutuun eenyu karakkoo qabu eenyu abbaa rakkoo akka ta'e eenyu gartee tokkummaa sabaa kan feene ni beekaa jechu waywaata isinitti waywaachuu jirtan guutuu quba qabanii jechu aboo namaa naa mari'annu nama haa dhageeffannu lakki mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyyan bulchanii jettanii akka isinitti waywaachuu jirtan quba qabaa jechu. So arra gabbahee amma ajandaa haaraa uumuu deeman dhageeffadha. Namichi ajandaa haaraa uumaa jee ibsa kennee jira jechuudha. Keeysaan itti dubbatee jira jechuudha. Maal godhuu deeman amma Oromoo fi Amaarika walis seenu Amaara Oromoo arrabsiisuu yaanii jechuudha. Ajandaa kanaa kennamee jechuudha. Yoo Amaara gabbee Oromoo arrabsu arkitan ergamaadha. Yoo Oromoo gabbee Amaara arrabsu arkitan ergamaadha. Saba kana lamaan yoo wali buufne malee chaansiin kaardiin inni harkaa qabu sanii jechuudha. Amma tan inni dhumarratti gartee dirqamatti kenne sigale akka taane waliin naqu qabna. Akka taane gartee jara gartee jarri wali fidu jiru kana adda diigu qabnarratti gartee ajajatti kennee bahanii jiranii wali yeroo gabaabduu keessatti arkuuf teessa waan inni isiniin jedhe. Takka Amaara gatu taalee Oromoo arrabsee nama ajandaa uumuu arku teessan takka Oromoo gatu taaltee Amaara arrabsitee warra aangoo qabu waan kana godhu arku teessanii jechuudha. So kana irratti dheengadda wal mari'atanii sigalee tokkummaan kun diigamuu qaba. Osoo nuti isin eessa jirtaniiti. Osoon isin maal gootaniiti namni wal dhagahe. Maaliif namni eega mariin sun geggeeffamte biyya keessaa hafuurri walitti urgaa'uu eegale. Namni buna wajji dhuguu eegale. Sijaaraa gabbee walirraa qabsiifachuu eegale. Hay maaltu deemaa jira waliin je'ee mari'achuu eegale. Namoonni gartee wal dhagahuu eegallaan kuyyaaddoo guddootti taheeti ajaja kanaa dabarsee jechuudha. Laala obboleeyyan kiyya. Tanaafi mariin barbaachisa jenna. Tanaafi namni mari'ate gartee mari'ataan kasaaraan qabu wanni jennuuf tanaa sigale. Kun gartee ummannummaan kun akkam taana je'ee guyya tokko wal mari'annaan kun kutee jira naayisi. Wanni inni madura hanganaan ga'eewu nama wali buuseeti. Wanni inni amma hangamma amata hanga kana bulcheenu nama wali buusee gartee nutiis gartee jijjiiramaan dhufa jennee abdii murachuu dinnee isa jala ciccinnee Oromoo teenya kana jennee marmeela udaanii ana isa baafnee udaan kana hundarraa xaraynee gartee rarra'ee as gahee jechuudha. Sigale saniifuu ummanni keenya amma dammayxanii maaltu deemaa maaltu dhufuu ta'a sigale dammaqqiidhaan sigale informationa walii dabarsuu miidiyaa irrattis wal dhageeffachuu wal jala deemuu laal sabni keenya maal na fayyade mootummaan kun maal na fayyade warri mootummaan kun mootummaa Oromooti maarree si dhufuuta mitirqishoo si dhufuuta miiliyyoo si dhufuuta jaa ummata burjaajee isaa jenni amma manguddoon hundi gayyaatee jirti. Jaawarumarra gayyaatee jirti jechuudha. Amma waa'ee laga diimaa dhiisa waa'ee gurbaa diimaa malee sigale. Jaawarirra gabbahanii jiranii jechuudha. Jaawar arrabsa, jaawar xiqqeessa. Jaawar arrabsa, jaawar xiqqeessa akkana godhaa jaanii karoorri kennameeti sigale gabbahanii jiranii jechuudha. Jaawar arrabsa, jaawar xiqqeessa jaaniiti gartee karoorri kennamee gabbahanii jiranii jechuudha. Saniifuu ummanni keenya sirritti dammaqaa if eeggadhaa tokkummaa keessan jabeessa sabaa sablammii wajji Oromoon Amaara arrabsitee waan harkattu hin qabdu.
Awwaanin jala muree isiniimu Amaara balaaleffattee, Amaara arrabsitee, Amaara maarree gootee, mixiqishoo gootee, gammachuu yeroo saniitiif aara gartee si jiru san bahuu yoo taate malee waa takka wanni ati harkattu hin jiru jechuudha. Injifannoon ta'e tokkummaa kee keessa jira jechuudha. Wanni inni balleessuu barbaadu sheeyxaanni, wanni inni gartee diiguu barbaadu tokkummaa gartee bu'uraan nama bu'ura Oromoo gosa waliin naqu jiruutu sabaa sablammii wajjikaati waltaatu si hayyama. So uummanni keenya dammaquu qaba jechuudha. Dammaqee sirritti waan informeeshina keessoo dhufu kan nuti isinii kenninu sirritti hordofuu qabdanii sirritti hordofuu qabdan. Eegaa gartee hayyoonni biyyattii bahanii wal mari'atan hirribni irraa galee jira. Waan hin taane musiibaa guddootti bu'e. Barjawween sirritti itti beekaa bar. Buloona kana takka takkatti irraa hiikuu jira jechuudha. Takka takkaan taa'ee gomma irraa hiikuu jira.